Gifii keessantu akkana nu godhaara. I love you shamarran Dubai. Down shamarran Saudi. Down. Tamita bilbiltu. Kunoo Saudi irraa bilbilu eegalte sagalee na waraabbachuuf. Miyuutii jala godha biloo kufirraa godhe. Naa dawwalaa jirti na waraabbachuuf. Down shamarran Saudi. Down. Laayaasi. Ila. Ummata rukutama, ummata abama, ummata lubbu ufi chala hudu jalatu. Dagefata. Ila. Ummata lubbu ufi chala wai hudu hasau jalatu. Ummani kaisan biya umar, namni bukaar, belar, kairat kalamar, kaisairat rebamar, tumamar, gudedamar. Obole wankiya, wai hudu hasau hinda kabdani, wai umati sabakesani hasaya. This is adethimiti barkun. Wanni isira merga kaleti irra haza utankun not new. This is not breaking news. Mal baltazari hina garre namichi shamarra ibba afru bakka tokkotti kilashi takarra zata takarra shane na garre shisha wali narkisu mishi giralle mana ijaza keza tete karo takama un baisone irrati nugun shisha harkisu niti normal noko akumana maruza nyate tis uditti. Wallahi lazim. Saudi keessatti mana ijaazatitti wal geettee utmayaaja fi Japoonitti deebitee shiisha afaan wal kaayaa afaanitti wal arsuun kaarota waliin tokkocha kun hudduu jalaan kun matarraa waliin qama'uun it is not news. Wallahi lazim haramaa miti. Amma sa'aatii kana nama 17 kana keessa nama meeqatu shiisha tokko walitti unachaa jira. Chirsi akka kunoo. Itoophiyaatti chirsi waliin jedhan kana Saudiitti namni wal jaalatu shiishaa walitti harkisa. Giiroo takkitti walin qama. Kaarota takkitti walin qama. This is not news. Dhugaa rabbii. Mee Saudi Arabiyaa keessa ka jaalallee qabu ka jaartii qabu jaartiiti wajjin shiishaa chirsi jedhee walin harkisiifne afaanitti wal aarsuun giiroo takka walin qama'uun kaarotii takka walin qama'uun it is not news. Dhugaa rabbiiti. Waan kana dhiisa. Mungkin videoon sunuun yuu sirriitti mul'atu soba ta'uu mala ka isaa ta'uu mala yooma ta'e hoo yaandi sa'u hiyoot guddaa hinu. Maaliif jireenya nama tokkoo keessa deemte seentanii jireenya namaa horfuu barbaadan akka hantuuta. Oromoon kun hantuuta taatanii bara. Dhaloota hantuuta. Akkuma hantuutni gootaraa namaa seenee yookiin gumbii namaa seenee yookiin kumtaala seenee yookiin mootu magaazana wayii seenee horfu. Jireenya namaa keessa seentanii horfitan. Jireenya namaa keessa seentanii horfuu dhiisa. Waan mana ijaazaa keessatti ta'e horfuu dhiisa tiriin uummata keessanii sagalee ta'a. Lubbuu namaatti dursa. Hudduun rakkoo qabu hudduun rahaasa'uun no problem. Hin dhaqqabamu. Every single day hudduun rahaasa'uun hin dhaqqabamu lubbuu namaatti dursa. Uguruun dhaquu. Wanni amma ijoolleen goraa jirtu kun waan. Homa aadamiif hawaan godhaa turani. Homa akaakayyoonni kenna godhaa turte. Homa abaabayyoonni kenna godhaa turte. Homa abboonni kenna godhaa turte. Homa isin galgala barrii gachuufattanii godhaa jirtani. Zaasseet alleqe. Hande. Osoo abbaa faati keekkiisingii wal gochuu baatanii jechuun maan kadhaan maalinni ka marqa keessaa qotanii sun. Maan ka fal'aana. Osoo haadha fabbaanke fal'aana marqaa afaan wal kaayaa jaalala walii kennuu baatanii ati hin dhalattaa har'a. Dhalattaa ati dhalattaa kana dhageeffataa jirtu sa'a kana. Osoo abbaa faati kee biddeena wal gurshuu baatanii jaalala gobbaa walii kennaa jaalala wal fudhachiisuu baatanii ati dhalattaa. Hin dhalattu baraa jijjiirame jechuudha. Dur gaafa shiishan hin jirre gaafa kaarotiin hin jirre amma taxawwartanii gara shiishaa wal affeeruu gara kaarotii wal affeeruu gara maal wal affeeruu. Maal wal affeeruu kanatti wiskii wal affeeruu biiraa wal affeeruu kanatti guddattan malee dur haadhaaf abbaan keenna aannan qalaata takkatti dhugaa turan fal'aana tokko marqa nyaataa turan tirii takkarra afaan wal kaayaa turan bakka bara jijjiirame malee kuni koo raayitiidha. Adeemsa kun adeemsa bar kun adeemsa ilma namaati. Jireenya nama lamaati. Singilii jireenya
negatiivii pozitiivii tokkooti. Negatiivii pozitiiviin tokko yoo walitti dhufe miira keessa wal galchee jaartaaf jaartii ta'uuf ilmoo argachuuf wal gaabbatuun chiirzi waliin jechuun maal waliin jechuun adeemsuma kun. Haayiwaan nu bar funfunfatee diniin dhalaa san kaafachiisee ka'ee koraa bara. Maal kana manneen beektanii isin not understand bineensi mukaa yookiin loon afaan hin beekne kormaaf dhalaan tokko yoo walitti dhaqe re'ee amma re'ee korbeessa re'ee yoo argitan korbeessi re'ee dhaltutti yoo dhufe abababab jedhee hudduu kanarra dhadhaa'ee kaafachiisee ka'ee ka'eetiniin koraa re'ee biraa irraa dhalchaa jechuudha. Kanuma ilmi dhiiraa tokko intala dubartii chiirsi yoo jedhuun yoo gurshu yoo afaan kaayu miira keessa galchaa jiraa jechuudha. Garaagarummaan jiru namaa fi haayiwaanaa jechuudha. Soo kanaaf waa'een mul'ii gadi hin dhaqqabama. Waa'een hudduu hin dhaqqabama. Saba keessanii sagalee ta'a. Kan jala deemtee gowwaansi ka eebbii namaatti rahaasawtu, ka hudduu namaatti rahaasawtu sihi malee gowwaan andhiiti siin jedhamu jira gowwaa miti. You are gowwa under the table gowwa ilmoo abba torbatti gowwa kan jala deemtee gowwaa jedhaa jirtu. Si hudduu namaatti rahaasawu gowwaan. Anaa miti isin jedha. You are gowwa. Still ammallee sittima you are gowwa. Kan osoo haadha abbaan kee biyyaa dhumaa jiru waa'ee hudduu viidiyoo hudduu namaa barbaadu. Viidiyoo laalu yoo barbaade deem viidiyoo Balxazaar laali isin jedha. Viidiyoo 100 jira. Istaafii keessatti, waajjira keessatti, mana keessatti, beedruumitti, huteelatti, algatti, bosonatti, caakkatti, bakka hundatti kan achi garagaltee achi garagalchee laxallatu viidiyoo Balxazaar laali maal goota? Ayaara kam ikko isin viidiyoo iyyuu wal waraabuun beeytan ikko akkaataa itti wal godhanuun beeytan ikko gowwaa namaan jettan uummata akka tiisisaa daqiiqaa shan irratti ol utaalee duuban irraa bu'u gowwoota. Min aynat hizbiroo ikko uummata sagatee lubbuu namaa caalaa viidiyoo hudduu laalu kanattu Itoophiyaan osoo seksii barbaadu googilii irratti tokkoffaa baatee barree hin gaddaa. Isin hiyyummaan tokkoffaa viidiyoo barbaaduun tokkoffaa. Hudduma namaatirraa maal abbaa kee barbaadaa ati hudduun qabduu siin jira barsiisni koo warri hudduu namaa jala fiidan kun isin hudduun qabdanii hin qabdanii isin dhiiraf dhalaan kee warri hudduu namaa barbaadan kun hudduun teessa hin jirtu teessa maal dalaydi bukkeedhaa isin hin dalaydu teessa isin irratti qorrite warra hudduun irratti qorratu hudduu namaa barbaada sitti himaara kun dhugaa jiruuf dhugan. Yoo akkatti fuula keessa gassi garafanii giddiin sitti himne siin galu jechuudha. Na alqinqinaa moochi dhala badi uummata guddisa badde osoo haadha dhabbaa haadha abbaan isaa biyyaa dhumu asii hudduu namaa barbaadu. Wasakkin na alxiisa kun. Takkitti itti amma booda viidiyoo namaa barbaadi. Viidiyoo namaa poosti gori. Wasakka. Minaa inni faaraa hizbinoo jiraa bara. Anamma sababaa keessaniin. Sababaa keessaniif akka itti biyyoota garaagaraa wal ga'ii deemu saalfadhe bara. Uummata kanaa baradhee ofiin jira. Uummanni kiyya waa'ee hudduu walii malee waan biraa quban qabu. Ajandaan viidiyoo gabbaanan gammachuu miti. Min aynat uummata jazbaanoo ba'allaa. Na gubdanii bara. Amma kuna wal ga'ii qaba Waashingitan DC'tti. Isin asii waa'ee hudduu namaatti rahaasabtanii an akkamitti deemee faranjoota wajjin ta'a. Na salphiftanii rabbi si naa salphisu rukutamtoota uffadhee ka'ee rakkuno istaayilii bilaak Ameerikaati. Meeta akka uffata akkanaa ta'e narratti argitanii narratti naaf tushtu shoochi. Maalumaaf uummata rukutamaa waa'ee hudduu malee waa'een biyyi isaatiif sabni isaa isa laalchiifne kana waggaa 27 lafa inni gubaa baranne. Gisee bakka hin taanetti isin argu kana akkitti an gubadhu bareku. Akkitti an gubadhu osoo beeytanii coggaarran kiyyana dhume dhaabbatatti dhume osoo ga'ii yeroo malee arrii baasaa jira bar kunu osoo aree dambaasin arrii baasee bar mataa na nyaattanii bar hagaan isin jala saalfadhu anaaf rabbii kiyya beeka gisee isin haatanii viidiyoo manamaa laaluu olii gaddeemtan isa dhugaa rabbii isinitti himaan inni innaantee bammittaa xafuutti ifaat baxaami qaxxalaalloo amantan amanuu baattan angoowwallee ta'u ufii kiyyaaf rakkoo miti. Ani gowwummaan kiyya akka jirutti ta'ee bannaantee xifaat isin badii isin balleessitaniif ani inni baxaami shammaa qaqqaalloo baay'ee sheeminne qaba dhugaa waaqayyoon isinitti himaan dhugaa rabbiin isinitti himaan afaan isin beeytanii.
warri kiristaanaa dhugaa waaqayyoon isinitti himaan, warri muslimaa dhugaa rabbii isinitti himaan, baxaam ishamaqa qalloo baay'ee itti saalfadhaan, osoo sabni keessan akka baala mukaatitti arraaggafamaa jiru, yoo isin hudduu nama takkaati irra haasawtan, I am so sorry, baxaam aazinaallo. I'm so sorry, dhugaa rabbii. Koppi linkii gori, sheer gori, mataa qafoo gootee as jalan taa'ini, diqlish hulla. Kaleef dheengadda nagayaan ka'asitti abaa warraa fidee, kafaa warraa fidee, liyyuu haayilii Oromiyaa irraa fidee, federaala irraa fidee, warra polotikaa diyaasporaa baambargar quufe kana fidee mariisisaa jiru. Ajandaa biraa uumtan kunoo amma anaayyuu qabsorraa nagattan jechuun waaqayyo hiree hamilee keessan isinii haa guutu, isin abaaruwa. Dhugaa rabbiititti. Maaliif massanaakilii namatti taatu jira barko? Maaliif madaa mogolee natti taatu anumaa kanattu qabsaayaa keessan? Quuqamaa mirga ummata sabni mirgi isaa sarbamee kanayyuu maaliif inqifaatii natti taatu? Jinniin isin haa anqalaafa'u. Inqilfaamochi. Lamin indazii honaan iska macheen oowu akkatti wal sakaalla. Maa golfitan? Isin nadhoon Suud Arabiyaa kunoo yoo miccitii qabachuu barattan? Ilmoo dubaala irratti gattan? Yoo waa argattan poosti gootan? Ka umraa deemu hunda akkatti isaa itti maramtan? Echi nuti yoo warri duniyaan nurraa hafteetiin umraaf nu hajjiifi umraa nu geette sodaa keessaniif akkamitti dhufnee ofirraa umraa goona? Echi rakkanne. Akkamitti dhufnee hajjii goona? Akkamitti dhufnee umraa goona? Isinu nama yaabbattanii kaatanii gidee namni gale viidiyoo nama laxxaftu. Jinniin isin haa laxxafu hin jedhu waan. Saroota. I love you shamarran Dubai. Leesh. Infaa kida. Gida. Kida fi kuwees. Gaari dhaakki kun yenee qima mochi. Gaarii miti. Kolfaa isin nu gubannee wallaahi lati. Laa'idaa. Gaariidhaa garuu akki kun. Gaariidhaa. Ani feemasoonni zamana kana maaliif Suudii dhiibtee Dubaay deemti? Namni hundi Dubaay deema. Ka kitaaba barreessu Dubaay deema. Ka sirba baasu Dubaay deema. Xiqqaan Dubaay deema. Guddaan Dubaay deema. Suudii kana maa dhiisanii? Edaa isintu mushkilaa eegale. Lakkaa Suudii fi mushkilaa kabiirum kabiiriyya. Rabbii isin haqa jechu. Anuma isin jechuu hin danda'u. Rabbiin tokkochi isin haqa jechu. Rabbi isin haqa jechu. Aamiin jira. Hunda keessanuu waa'ee hudduu namaati irra haasa'uu viidiyoo wal waraabuu kana rabbi isinitti haa ajeessu abboo. Kaameraan keessan viidiyoo hin taane waraabin abboo. Haadha mushkila kabiir wallaahi. Aamiin jedhu. Wallaahi laatiin gubanne. Abdii kiyya mangisti. Gaarii miti akki kun Oromoo dhiisaa wanni kun rabbiin birattillee nama birattillee gaarii miti. Ilaa yooma qiyyaamaa ittiin azabamtaa dhiisaa. Abdii kiyya rabbiin duniyaa dhuma hin qabne sitti haa kennu abboo. Waan kennitun dhabiin bonaa ganna. Rabbi waa'ee hudduu namaati irraa haasa'u isinitti haa ajessu wallaahi. Gaarii miti dhiisaa. Xuruu adeemame hee. Nuti kan yaaddessaa jiru waa'ee saba kennati malee waa'ee hudduu namaati miti bara. Abdii kiyya rabbi siyaa milkeessu, rabbi siyaa milkeessu. Waan ati milkooftan haa wallaalan abboo. Mucaannan alaamanni kee haa gabbatu. Akkam goona ishii isin dadhabne? Aqaatan ikko addatti banadhaa fayyadama. Kan dhukkuba hin qabne nuti saba keennaa sagalee ta'uu barbaadna nuti. Nu saba keennaa sagalee ta'uu barbaadna. Asirratti wannoo keessan laaluun barbaadnu. Mucayyoon ammoo baqa. Waan yaadni. Gochuun gannama darbisiisa. Namichi on baaqanii foon. Balleessitani. Osoo yeroo.